tartiibaan yoom ijoolleen kun si eegaluun si gudeeduu eegaluun rakkoo sirra goo eegaluun sagalee kee baatee olii gadi deemteetti waan ta'eef rakkoo sirra jiru tokko tokkoon dubbadhuuti sagalee keessin barbaanna viidiyoo keessin barbaanna sana booda bakka nu dhaqe bakka nu dhaqe. Egaa qaama hojjetanii duraan garuu natti intina godhanullee akka kanatti natti cimna jechuudha. Garuu egaa qaama nafatti hojjetanii bilbilallee maan irra dabalan maan na hojjetame yeroon maatii kee irra hin dawwalanii maatii keetiin illee hin haasa'anii jettee bilbila guyyaa 14 harkaa fuutee turte. Guyyaa 14 harkaa fuutee maatiin kee illee cinqamaa ture. Egaa sana immoo bilbila waayifaa irraa cuftee na deebistee turte. Egaa si na deebistee Wi-Fi kana ani ijoollee irraan shabbaqadhee dhoskee malee Wi-Fi kana kan fayyadaman hin beekan jechuudha. Na daffaruun jala ijoollee dhiiraa 3 dhugaadha. Somni tokko hin jiru jechuudha. Nyaata na dhowwachuun dhugaadha. Barri natti cuftee turuun dhugaadha hundisaayyuu jechuudha. Nyaata waggaan naaf isheen bakkee baate dhoskee nyaachuun dhugaadha. Wanti soba ta'e tokko wanta ani himadhee hin jiru. Waa ragaa qubsaa waliin jawaala kiyya keessallee namatti teessisee dhaggeeffachiisee waa akka jirutti na rukutan. Dhiinni kiyyallee na bira jira kan jarri funyaan keessa hidhanii funuunsanii waraabadhee jira dhiinni na bira jira. Yeroo dhufanii na qabanuufillee yoo viidiyoo guutuu waraabuu dadhabellee xiqqoo kadhumarra waraabinarra jira. Ani wanti sobaa wanta himadhe tokko. Dhumarree yeroo jettu akkam naan galle. Dhumarree yeroo jirra rakkoo sirraan gaanumoo. Yeroo rakkoo ta'e kan na qabee kan inni natti kaaba'e. Yaran jawaala makaddaa jala kaa'ee ture waraabuudhaaf jawaalli kiyya irraa deebiinaa waraabuu hin dandeenye. Garuu sagalee isaa hanga tokko namtichi sana waraabee jira guutuu isaatti jechuudha. Yeroon maatii kee irra hin dawwalanii maatii keetiin illee hin haasa'anii jettee bilbila guyyaa 14 harkaa fuutee turte. Guyyaa 14 harkaa fuutee maatiin kee illee cinqamaa ture. Egaa sana immoo bilbila waayifaa irraa cuftee na deebistee turte. Egaa si na deebistee Wi-Fi kana ani ijoollee irraan shabbaqadhee dhoskee malee Wi-Fi kana kan fayyadaman hin beekan jechuudha. Na daffaruun jala ijoollee dhiiraa 3 dhugaadha. Somni tokko hin jiru jechuudha. Nyaata na dhowwachuun dhugaadha. Barri natti cuftee turuun dhugaadha hundisaayyuu jechuudha. Nyaata waggaan naaf isheen bakkee baate dhoskee nyaachuun dhugaadha. Wanti soba ta'e tokko wanta ani himadhee hin jiru. Waa ragaa qubsaa waliin jawaala kiyya keessallee namatti teessisee dhaggeeffachiisee waa akka jirutti na rukutan. Dhiinni kiyyallee na bira jira kan jarri funyaan keessa hidhanii funuunsanii waraabadhee jira dhiinni na bira jira. Yeroo dhufanii na qabanuufillee yoo viidiyoo guutuu waraabuu dadhabellee xiqqoo kadhumarra waraabinarra jira. Ani wanti sobaa wanta himadhe tokko. Dhumarree yeroo jettu akkam naan galle. Dhumarree yeroo jirra rakkoo sirraan gaanumoo. Yeroo rakkoo ta'e kan na qabee kan inni natti kaaba'e yaran jawaala makaddaa jala kaa'ee ture waraabuudhaaf jawaalli kiyya irraa deebiinaa waraabuu hin dandeenye. Garuu sagalee isaa hanga tokko namtichi sana waraabee jira guutuu isaatti jechuudha. Hin jira yaa bira. Isanni siin wajjin halaqaa uume yookiin rakkoo sirraan gaa jirumoo? Isana yaani waraabne guutummaan guutuutti garuu namni jawaala kiyya keessa taa'ee dhaggeeffate hin jira sana fiduu hin danda'a nama sana laayif irra jechuudha. Nama jaaladhe kan jiran qaban yaani gudeedaan argaanii jechuun yaani maaliif adda baasuu danda'e hundayyuu keessodhaan inni haasaa inshaallah viidiyoolee sinirra ni Amma gaa osoo mana yaalaa geeffamte rakkoon jarri sirra gaa turanii rakkoon jarri sirra gaa ni jira jechuudha. Ijoon jiraanne ani abbaa qaba haadha qaba namni tokko tu rakkatiin akkamitti nan rakkadhe jira yaani haadhi kee abbaa kee na waliin cinqamaa jiru na waliin bu'aa jiru namni tokko tu rakkatiin akkamitti ni rakkadhe jira nama tokko ofitti mufachiisuu nama kana dila ofitti mufachiisuu miti akkamitti yoo nama biraa dhiise maatii kee ofitti mufachiise tu rakkatiin waan feetan irra dalagaa turtan. Garuu namni tokko kan sammuu qabu nama biraa dhiisa maatii ofii qabu maatii irraa dhalatee dhiphina keessa hin galchutu rakkatiin yaada keessa hin galchu. Garuu ani rabbiin keenya baasee jira alhamdulillah.